Yaa Rahmaan yaa Rahiim ati siiqaan jira, yaa Maalikal Muluuk nuuf ta'i naasira, diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi aakhira. Diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi aakhira. Bismillaahi daanii dubbii jalqabanna, alhamdulillaahi rabbuma faarfanna. Tan qabnu shakkarree tan dhabne harkanna, har'a haala yeroo jirurraa dubbanna, dhiiraa dhalaa maraan mee gurra nuuf kanna. Abshirni dubbanna nu wajjin mee turaa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi aakhiraa. Dhuga baanta haalli yeroodha yaachisa, namayyuu yoo laalte waan biraa lellisa, diin isaa lakkisee maasaree hanqisa. Yaa Rabbi nun dhabiin mee karaa kee keessa, waan Rabbiin hin feene maaf taati wajjinsa, tanaan nu yaachisa kan dhalaa fi dhiiraa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Yaa Rahmaan yaa Rahiim ati siiqaan jira, yaa Maalikal Muluuk nuuf ta'i naasira, diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi aakhira. Diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi aakhira. Warra dhiyaanu waan godhannu fakkeenya, diin islaamaa qabna du'aa fi jireenya, faranjii hordofuun wallaahi xiqqeenya, tanaaf nu barsiisaa janna ilmaan keenya, akka irraa fagaatan xiqqaa guddaan keenya. Qayroof qarreen teenya dhiisaame waan jaraa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi aakhiraa. Afaan bariisaadha hammaatti dukkante, dhaamsa koo fudhadhaa isin yaa dubarti, hin dhabnee hubadhaa nutilleen amanti, barachuu dadhabnee hafne barduubatti, tanaaf joolleen teenya seente faashinatti. Hujii kaafiraatti teenyaan bargargaraa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi aakhiraa. Anis dhaamsaan qaba shabaabba muslimaa, faashinaas ni gartam maal je'en si hima, magaalaa baadiyyaan diin rabbiin nu cima, akka diin barattan galgalaa ganamaa, rabbiin nu badhaasee ni qabna aalima, tanaan barsii hima namuumee hadaraa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Kun dhaamsa qayrooti mee namuu jabeeysa, akka irraa eeyda'u waan diin fi balleeysa, waa hedduu hawwanii yeroo dargaggeeysa, muuziqaa faa jetti waan jaannamsi geeysa, fireen dillee dhiisa isin yaabboleeysa, waan diin kee faalleeysa hin bahin qarqara, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Yaa Rahmaan yaa Rahiim ati siiqaan jira, yaa Maalikal Muluuk nuuf ta'i naasira, diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi aakhira. Diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi aakhira. Dubartiin muslimaa tan Rabbi sodaattu waan haraam takkallee ittuman dhiyaattu, bakka caffaraadha ta irraa fagaattu, waan Rabbiin hin feene fuulan waan dibattu, Aayishaa fi Hafsaa tan jiru laallattu, seentee waan qamaatu bargaabbinaa dhiiraa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi aakhiraa. Biyya teenya keessa waa hedduutu jira, baay'inaan dubartii ammas ijoollee dhiiraa, waan Rabbiin hin feene qalamaa famuura. Hullisii buburree if jijjiirte suuraa, barbaaduuf ka deemtu na fakkaatti dhiira, azaabaatu jira if baraaraa irraa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi aakhiraa. Qaadhimaan jaartiimi firraa dhiisaa ganaa, hanga yoommee dhiiroo silkiin jenaajjana, waan dhugaatii fudhaa isii yaa jarana, silkii dawwaluudhaaf alabbaan mana, waan ajaa'ibaatti dhufuun sii zamana, kulliinsi akkana qiyaamaan fuulduraa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Yaa dargaggoo teenya yoo jaalattan fuudha, garuu silkiin dhiisaa yerootti gubuudha, hanga yoom kijibaan jiraattan jiruudha, Isiif lubbuu beekii ati siif cubbuudha, akkana wal godhuun hin taatu diliidha. Hundi. Hundi cinqiidha hubadhaa akhiraa. Yaa Rabbi yaa mootii nu tolchi akhiraa. Yaa Rahman yaa Rahim ati si qaadira, yaa maalikal muluk nuuf ta'i naasira. Diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Hadiisa rasuulaa kan jedhu akkasii, yaa intaloo ammaas dhiisi chapstickii. Xiqqoo guddoo kunoo tanagaa hojiinsi akka dalluu gaalaa hiite rifeensasi, isinuu ni beeytan takkanaaf hiikkasi. Dubartiin qaamasi maa baafti jaahiraa? Yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Uumaasaa jijjiiruu Rabbiin naman deessu, fuula kee gurraacha qalamaan diimeessu. Tana wanni jaartii gurbaa jibbisiisu, fuudhee mana gallaa nama durin geessu, ulee fi arrabaa guy tokkolleen faarsu. Najaanu haa baasu ifeegaa tanarraa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Shamarran yoo laalte hundi wal fakkaatti, qalamaa jijjiiree tan duraan gurraatti, akka waan dhugaadhaa diimina addaatti. Akkanas si sobdee fuunaan ni ammaatti, amma dur hin geessu bifti si gurraatti. Iftiisi dubartii waan hamtuu tanarraa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Tanaaf kunoo nugee ergamaa Rabbiirraa, nagayaa raammanni haa jiraatu irra, wajji taa'uu dhorkee wallahi dhalaa dhiira. Haala akkanaatirraa mee kottaa iftaarraa, yaa qayroo yaa qarree mee maaliif kasaarraa? Kottaa if baraarraa garba cinqii duraa, yaa Rabbi yaa mootii nu tolchi akhiraa. Amantiin Musliimaa tana nuun hayyamtu, aadaan Oromootis tana waan deeggartu. Faashinni faasidaa namuu kalagattu tu warra dhihaatii anaas hin laallatu. Ni beeka Muslimni akkanuu yaadatu, akkatti hammaatu himuuf dheeraa karaa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Yaa Rahman yaa Rahim ati si qaadira, yaa maalikal muluk nuuf ta'i naasira. Diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Faashinni jaraa sun baraanullee gahe, waa hedduun hin arge gariillee dhage. Dubartiilee jettu barafaan baalage, najaanu baafadhu yaa Rabbi siin gahe. Haadha dhiiraa jaa baasumaan nubbee barqiyaamaa gahe jetti haati dhiiraa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Haalli yeroo kanaa kan dachii balleeyse, warra jeejaa ilmaan maal balleeyse? Haadhumaa fi abbaa kan dachiin balleeyse, haqa aadaa Rabbiin kan akkaan jabeeyse, ittiin wal arrabsuun anaasitti keeyse. Mee yoo na dhageeyse akkan jenneen firraa, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Abbuma dhiiraatu daangaa Rabbii cabse, warraa fi ilmaansaa waan saniin arrabse. Ijoollee mi'a abbootii tana nu magarse, ilma haadhaa jechuun lafee haadhaa cabse. Waan hin taane tanaan ummaasaa gaggabse, haadha isaa arrabse, arrabsuun tan biraa, yaa Rabbi yaa mootii nu tolchi akhiraa. Waan ajaa'ibaati shabaabban Islaamaa, waan hin taane jechuu wallaahi haraama. Najaa bahuun teeysan bar guyyaa qiyaamaa, shayxaanni as bahee siif tahee imaamaa. Nan garree sin beekuu booddeen tee nadaama, arrumaan siyaamaa kottu ilma dhiiraa, yaa Rabbi yaa mootii nu tolchi akhiraa. Yaa Rahman yaa Rahim ati si qaadira, yaa maalikal muluk nuuf ta'i naasira. Diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira, yaa Rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Dhaamsaan qaba ammaas. Ustaazaaf sheekkanii biittituu wallaaltu isin ni beeytanii amma dandeeytiidha karaarra keeysanii akka nuu barsiiftan rabbumaa jettanii itti nuu jabaadhaa kan itti jettanii baruu harkattanii firdoosi akhiraa yaa rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Dhaamsi biyya kanaa diin rabbii jabeeysa, hundi dhiiraa dhalaa dubraa dargaggeeysa, ibaadaa rabbiillee yeroo si gaggeeysa, diin rabbii qabannaan isin ni milkeeysa, hamma lubbuun jirtan salaata fardeeysa, jannata si geeysa irraa maqin karaa yaa rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa. Yaa Rahman yaa Rahim ati si qaadira yaa maalikal muluk nuuf ta'i naasira diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira yaa rabbi yaa mootii nuuf tolchi akhiraa diin keerraa nu baaftee nun godhin kaafira yaa rabbi.